በኢየሱስ ስም አላህ ረቢ ኪያ what. 姐姐，加油！奥利给！ Sagalee kiyya xiqqoo eegaan dhukkubsate booda sagalee kiyyaatu ni jijjiirame. Wantoota daawwattoota keenya lukkuun oduu biizinasiitti darbeen jira. Kabajamtootaa fi hordoftoota Burqaa Entertainment, nageenyi koo badhaadhaa bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu jechaarra. Kun chaanaalii Burqaa Entertainmentidha. Warreen amantaa kiristaanaa taatan hundi keessan baga sooma Faasigaatiin nagayaan isin ga'e hiiktan isiniin jenna. Akkasumas obboleewwan koo kan taatan amantaa musliimaa keessa immoo soomni Ramadaanaa hiikamuuf jedha, baga ittiin isiniin ga'e isiniin jedha isiniinis. Egaa kun chaanaalii Burqaa Entertainmentidha. Chaanaaliin Burqaa Entertainment kan ammoo viidiyoo babbareedoo tokko isiniif qabatee dhiyaateera. Hojii sammuun qabamee jiraatu gaa ittiin bohaaruudhaaf, relax gochuudhaaf egaa isiniif ta'adhee nanan isiniif qabadhe viidiyoo torban kana isiniif hin dhiyeessa. Egaa viidiyoon amma jalqaba irratti ilaaltan kun qabiyyee sagantaa keenya keessatti har'a hordoftoota kiyyaaf ni ta'uudhee nanan qabadheen dhiyaadhedha. Egaa haga xumura qophii keenyaatti akka nu faana taatan isiniin jenna. Warreen chaanaalii kanaaf immoo haaraa taatan subscribe, like, share gochuun gaa akka nu jajjabeessitan isiniin jenna. Ammas bakkuma jirtanitti turtii gaarii isiniin jenna. Egaa hordoftoota kiyyaa, jalqaba irratti viidiyoo Maskii Mangee egaa surprise godhan manatti jechuudha. Baay'ee nama ajaa'ibaa isa laallee deebinaa. Hundi kumtu keessaniyyuu bakkuma jirtanitti turtii gaarii isiniif haa ta'u jenna. Viidiyoo Maskii Mangee kana keessatti egaa ashaangulliitii kaa'eera. Achumaan immoo abaaboodhaan "lubbuu koo" jedheetti achi kaa'ee, abbaa manaa ishii miti, hiriyyaa jaalallee ishii miti, isa fakkaatanii maaksii godhatanii dhufanii. Egaa isni baay'ee nama ajaa'ibaa, ishiin immoo maal akka taate sana booda deebii ishiin deebiste walumaan laalla. Ammas bakkuma jirtanitti turtii gaarii isiniif haa ta'u, bashannana gaarii jenna. በጣም ከኔ ጋር ሄዷል። ራሱ ነው የምመስለውና ብቻ faint እንዳበላብን። ለማንኛውም ቀስ ብዬ ተደብቄ በሯን አንኳኳና ልክ ስትወጣ ያለውን ነገር እናያለን። በለው perfect። በር ላይ እንደምታዩት ሁሉ ነገር አስቀምጠናል። ልክ እሷ ስትከፍተው እንግዲህ ያለውን reaction እናያለን። እኔ አሁን ወደ አንኳኩቼ ዞር ልባታለሁ። ወደ ቀጣዩ። Ishii godhaniiru haalaan dhumee walumaan. ያገልኝ እኮ ነው። Sometimes ሚኪያስ አቃጥላለሁ። በኢየሱስ ስም አላህ ረቢ ኪያ what. ማን ነው? በኢየሱስ Who did this? What. ማን ነው? ቀን ነው ቤት መጥቶ ነው እንዴ? ኧረ በስመ አብ አላህ። ሙለር east west። ልቡ እኮ። ወደዚህ ዙር ትንሽ ወደ እኔ። Surprise አድርገናት ሰው እዚህ ጋር እንደምታያት ነው። ነውጣ ሙለር። Baay'ee namatti tola. ደስ ይላል፣ ደስ ይላል። ለማንኛውም እንኳን ለፋሲካ በዓል አደረሰሽ ብሏል። መልዕክቱ ከሙለር ነው የመጣው። እንብሻል ያው ተላላኪ መልእክተኛው ማለት ነው። ወይኔ በእናትህ አንሳው በእናትህ። ወይኔ ጉዴ Jesus እመቤቴን ትመሳሰል። Maskii Mangee egaa TikTok irratti baay'ee nama beekamtudha. Akkasumas immoo hojiiwwan garaagaraa akkasumas hojiiwwan beeksisa garaagaraa irratti sigaa hirmaachaa jirti. Dubartoonni akkanaa nuuf haa baay'atanii, ammas jajjabaachuu nama qabdudha. Egaa TikTokii afaan Oromoorra darbee akkasumas immoo afaan Amaariffaan illee warreen hojjetan ishee ajaa'ibsiifachaa jiru. Egaa Maskii Mangee hundi keessanis jajjabeessaa isiniin jenna. Sila kan argitan gaa Maskii Mangee abbaan manaa ishee eenyudha, maali, social media irratti waa hedduu ka'aa ture kana dura. Maskii Mangee gaa akka abbaa manaa qabdu gaa ifa gootee jirti kana dura. Namoonni hedduun ni beektu, kun isiniif haaraa miti. Egaa asirratti immoo kan argitan gara mana isheetti deemuudhaan egaa abbaa manaa Maskii Mangee fakkaachuudhaan egaa maaskii godhateet surprise inni amma godhedha jechuudha. Baay'ee namatti tola viidiyoo kana. Yoo jaalattan gaa like, subscribe gochuun gaa akka nu jajjabeessitan isiniin jenna. Itti aansuudhaan viidiyoo itti aanu immoo daawwannee haa deebinu isiniin jedha. 姐姐，加油，奥利给！哎呦我的妈！ Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Sagalee kiyya xiqqoo eegaan dhukkubsate booda sagalee kiyyaatu ni jijjiirame. Toobachuun rahmata Rabbi biraa namaa kennamu, jireenya keenya keessa olii gad waan hin taane waan hundaa'uu lallaaqanne wanna jechuun umrii tan masgiidni kun ni ijaarama jennee gaafa yaadnerraa jalqabee nuti kan Rabbiin na quba qabu nin toobadhaa yookaan garaan gara jeen yaadan caluma jeeti mooda masgiida kana hayyoodhaa tunnaan jee, "Ali, ati guyyaa tokko masgiida numa jaartaa," jechoota illee jajjabaa naan jette. Akkasitti egaa Rabbiin gara isaatiin, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala karuma kana agarsiisa. Anaa as garagaluu fi dhukkubni nan dhufe bakkuma tokko irratti yoguma takkatti. Kanaafuu jechuun ani waan kana masgiidaan jaara kan kana jee sammuu kiyya keessa waan tureef malee ani dhukkubsaddeetiin masgiida, wallaahi alazim, maqaa Rabbiitti otoo hin taane subhaanahu wa ta'aala wannuma isaati, mucjizaa isaati, fedhii isaati. Kanaafuu isinis du'aayi naa gootan, aaliin kiyya, ilmaan islaamaa toobachuu, sheekha obboleessa Abdii Shariif akkanaan jee, insha Allah gaa qaceelle karaa صراط المستقيم، صراط اهدنا الصراط المستقيم جاني. Itti aanuudhaan immoo gaa Dooktor Aartist Alii Birraa gaa erga dhukkubsatanii ka'anii booddee sagaleen isaanii haala kanaan jijjiiramee jira. Rabbiin isaan haa fayyisu yennaa ammas fayyummaan isaanii haala gaarii irratti argama. Egaa interview yeroo darbee godhameef irraa kanan argadhedha. Egaa sooma Ramadaanaan kun akkuma seeneen egaa du'aa godhamedha kuni. Egaa asirratti egaa haala gaariidhaan jiru, xiqqoo sagaleen isaanii qabamee jira. Egaa bakkuma jirtanitti hundi keessan Rabbiin kadhadhaaf isiniin jenna. Itti aansuudhaan immoo Boonii, egaa baay'ee mucaan kun beekamaa dhufeera, baay'ee namatti tola. Kol prankiidhaanis baay'ee beekama. Warreen YouTubeii isaa irratti Boonii Tube beektanii seenuudhaan subscribe gochuudhaan akka jajjabeessitan isiniin jedha. Egaa ayyaana Faasigaa ilaalchisuudhaan egaa qaala'iinsa gabaa keessatti egaa waan taajjabe oduudhaan nu dhiyeesseera. Mee viidiyoo Boonii kana daawwannee adeebinu, kanneen biroo immoo torbanitti kan ani qabadheen isiniif dhiyaadhu ta'a. Waan nu faana turtaniif galatoomaa isiniin jenna. Haga xumura qophii keenyaatti akka nu faana turtanii isiniin jenna. Wantoota daawwattoota keenya, lukkuun oduu biizinasiitti hin darbeen jira. Lukkuun birrii 1000 galuun jiraattota lukkuun birrii kuma lukkuu sangaan birrii 12,000 galuun immoo, wayyoo wayyoo, yeroo biraan dubbisa oduu kana, dhiifama. Baga ayyaana Faasikaa geessan. Oh, onnee natti kaase dhugaadha. Oduu dubbisuu dhufe boo'ichaa dubbisuu hin dandeenye. Dhaggeeffattoota televizyiinii Itoophiyaa dhiifama naa godha. Oduu biizinasiin dubbisuu dhufe garuu gabaan lukkuu sababii mi'aaf.